Beeku eega isin immoo girrigirrii olii buuftanii lubbuu wal baasuu bira geettanii moo waan kana dhaabaa isin jechuun mootu dirqama jechuu eega dubbiin keessan miidiyaa irra bahe. Kanuma. Wanni gizee isiin funuuntu ijoolletti bilbiltee halkaniin kaftee rabbi jedhaa achi naa dhaqa jettuuf hin jiru. Sihi ka rakkoo kana hunda geessaara. Maal goota? Maal goota halkaniin? Kaan jaartii jalaa kaaftee, kaan ilmoo biraa kaaftee. Heree! Dhiiraati onnee qabda anatti himaan dawwalle. Ana immoo bar na sodaattan ikkoo. Alhamdulillah. Abbaan fedhe hojii kifitii walla natti hin dawwalu. Jaartii tiyyatti illee hin dawwalinaa. Jaartii tiyyaa na qaba malee isintu qaba miti. Wushoochi. Maal isitu wal isin barsiise? ሀይ ምንድን ነው? ለምን አርፈህ አትቀመጥም? ለምን ትስከሰከሳለህ? Ka dhufuu hin dandeenye, ka fuudhuu hin dandeenye. ለምን ጀዝባ ሌላ ቢቀር giiftii keetti nutti hafa malee maali ምን እንዴ? እኔ አይመችኝም። ባለጌ ባለጌ ነው በቃ። እኔ ጋር ብልግና ምናምን አይሰራም። ጊዜ waa balleessitan jabaa feetoo taate ana natti hin dawwaltu. Abbammaan feete hin dawwaltu. Maan dawwa guyyama tokko dhaltuu meeqa as keessatti jaarsuuti wal nam tokko na dawwaleen beekan. Maaliif dhiiraa maan dawwale isin natti? Dhiiraa isin dhalattanii gaafa jaartee sana wal lolta maan dawwalle? Dhalaan hundi ta biyya kana jirtu, ta biyya hundaatu natti dhiyaatti, rakkoo ofii natti himatti hin beeytan. Jaarsummaa malee araartaani osoo jidduu jalaan teenne jaarsi maan dawwale natti? Uf beeytan akkaan dhugara dhabdu waan beeytaniif. Miskiinan hiraartina. Olii gaffiidanii maaliif? Osoo daa'im kun hin bagiseef osoo onneen isiin banamne cufi gizeen. Cufi. Allaqee daqqaqee na waan dhugaa dubbadhee na jibbi. Ati nan jiraachiftu, an sin jiraachisu. Isin lamaan yoo feetan na jibbaa. Waliin dararina. Ummata illee hin dararina. Hordoftoota keessan hin dararina. Family keessan hin dararina. በፍቅር ኑሩት። Maal aboo nutti ho'e. Laa ilaaha illa. Siduun ajaarsi kee kubbaa laaluun baanee mana. Natti ho'e gabbaya. Isini galee? An cubbuun jaaladhu. Wallaahi wallaahi wallaahi. Ani wanni addunyaa haaraa jibbu cubbu. Cubbuu hin jaaladhu. Cubbuu hin jaaladhu. Sababaa jazbaa tokkochaatiin amma namni hundi ga'e olii gad deeme viidiyoo haadha faaxeettu bahee jedha. Sababaa nama tokkochaa. Sababaa nama tokkochaati. Sababaa nama tokkochaa viidiyoo haadha faaxeettu bahee. Wallaahi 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 haati faaxee viidiyoo wayituu jalaa baay'ee akkana qotaan jirtu. Kakadhee isinitti hima. Obboleessi uumaa miti ana. Gifaa billee ani giifti ma isin akka inni tan tofa malee ko minima yaa maxaa. Qoonqoon tiyya rabbi harka jirti. Bakka feete jiraadhu, birrii feete qabaadhu, ከኔ ጋር የምትስማማ እውነትና በእውነት ብቻ ነው። Hin dararinaa. Hin dararinaa. Nama hin dararinaa. So, ani wanni isinii dhaamu akka nama haadha faaxetti dhiyaatu tokkotti ammallee deddeebisanii himu, haati faaxee viidiyoo jalaa baate miti. Waan akka qaadhimaatti wal abdatanii, abbaa manaa fuula duraatti wal abdatanii, diyaaspooraa wayitii wal lolte. Gaafa immoo isiin family isaa suuraa isaa isinii maxxansa jettee isinii maxxansite ee dhugaadha kana isinii jedhee isinitti himu. Yoo isin dogoggoraan kan biraa maxxansitellee isaa mitii jedhee isinitti hima. Ani akkana yoo isin kan biraa maxxansite mootu ka isin uf ajjeesetteef sun kanaa miti kanaa jedhee gaafsan isinii hima. Hati faaxellee wal jala jiraate dhageeffadhu. Yoo boru iftaan hati faaxee kan biraatti rafiddee dhukkee kaafte jechuun jalliftee dhukkee kaafte, lakki ka isiin uf ajjeese jette sun kanaa miti kanaa jedhee isinitti hima. Because lolaan zabana kana TikTok irra baay'ee. Amma isinii galee maa dubbiin isinii galee hin beeka. Ka dubbii kana hundaan gahe hin beeka. Sagal heerumaniit sagalee dhiiraa baranii jedhan. Sagal heerumanii sagalee dhiiraa baran jedhani silaa beerri zabana kanaa dhiira baay'een haasofti. Ka waa'ee ajjecha kana yaadachiise mootu sagal sagal kee sagal sagalan san keessaa tokko. Tokkocha san dandeettumi yoo hin dandeenye TikTokii, Messenger, everything block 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 godhi miliqi jedha. Miliq. Ilmooyyuu irratti facaasee miliqa namni. Ilmoo walitti hin qabdan, nikaa walirraa hin qabdan, maal walitti hin qabdan, waa takka walitti hin qabdan, wanni isin walitti qabdan bakka wajjin yeroo dheeraa wajjin haasoftan, badhoo fi rakkoo waliin mari'attan, allaqee wal abdattan, warra akka nama wal barsiisuu minaamin gootan, no matter, doesn't matter, sun rakkoo miti. Sun rakkoo miti. Hagam step meeqa akka deemame ani hin beeka jechuudha waa'een keessan. Isinii galee? So namni koo ilmoo walirratti facaasee kutama. Isinii galee? Akkasi. ከቻልክ akkasi. እንደዛ አርግ حبيبي። እንደዛ ብታረግ በጣም ይመረጣል። Akkas godha. Du'aayii goona nuti gaafas. Du'aayii goona. Gastii ergatanii yaada kennatuun hin ta'u. Abbaa Abdallaa minaamin warri gastii ergatan dhiifama. Ani waan haasayetti yoo dogoggorellee ofumaa badii kiyya fudhachuu barbaada. Yoo balleessellee ofumaa badii kiyya fudhachuu barbaada malee asirra wannoo jedhee maal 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 jechuun barbaadu. Amaluma kiyya. Gaafa lolli jiru kana gastiirra nama galchine yaada nama hin kennisiifnu nuti. Maaliif ufillee bannee nama badaa godhuun barbaadnu. Isinii galee? Kanuma akkasi. Innaa haati faaxee yoo aariin irraa gale isinuu maatii isaa suuraa isaa post isinii godha jette, yoo isiin akka carraa taate ka biraa post goote immoo, ani waan amma isin nama 7000 irratti isinitti hime kana, yoo inni sirrii ta'e, ee gurbaan an jedhaa ture sun kanaa isiniin jedha. Amma kun waadaan an isinii galu kan. Ee gurbaan an dheengadda isiniin jedhaa ture sun kanaa isiniin jedha. Yoo isiin immoo nama biraa fidde, lakki kanaa miti isiniin jedha. Hin beeka waan ta'eef. Ka waa'ee of ajjeesuu isiitti irraan gahe kana waan beekuuf, waan hunda beekuuf immoo isinitti himaan. Homaa rakkoon qabu. Ani bada akkuma badooma kiyyaan akkuma natti taa'uu fedha. Ashqabbaxee jaalatamuu hin barbaadu. Inni biraan mootu ijoolleen keenya ijoolleen dhiiraa. Dubartiin miskiina. Burcuqqoo hin cabsinaa. Qalbii dubartii hin cabsinaa. Dubartiin guddoo hin qabdu. Haga feete yoo famous illee taate, haga feete yoo beeytullee taate, haga feete yoo barattes, haga feete yoo hayyuullee taate, gara jaalalaa kanaan yoosuu harka kenniti. Yoosuu harka kenniti isinii galee nama hin miidhina. Jaartii mana keettanii, jaalallee mana keettanii naamu nama hin miidhina. Wallaahi nama hin miidhina. Rabbi ilmoo qabdi minaamu. Inaan amma faaxee meeqa na jaalatti isinii galee miti. Jaartii wayi na dhageetti. Faaxee meeqa nama na jaalatti. Bakka miskiintitii tana miidhu dhiisa. Isinii galee bakka namni hunduu simmeetii qabaa bara. Maal taatan warri dhiiraa? ሁሉም ሰው እኮ ስሜት አለ። Namni halkanii guyyaa ليلا ونهارا sa'a 24 shiroo qofa nyaatuu barbaadu hin jiru bara. Maal taatan isin warra dhiiratiif amma dhaamsi kun? Sa'a 24 namni ruuza qofa nyaatuu barbaadu hin jiru. Osoo danda'ame ganama fuulii nyaatet, misaa baay'inatii nyaatet, yookiin xibsii nyaatet, yookiin kitfoo nyaatet, yookiin waan garaagaraa nyaatuu barbaada. Jaalateemi namni. Dubartiin tun tajala jirtu tun yookiin haati manaa tiyya tun yookiin immoo jaalan tiyya tun obboleettii tiyyaa, haadha tiyyaa, jaalallee tiyyaa, jaartii tiyyaa, fira kiyya hunda isii hunda keessa isii wajjin qullaa garaa jala wal seennee rafnaa. በዚህ አንጻር አስቦ ነው ሰው ለሚስቱ ታማኝ የሚሆነው። Jaalallee keessaniif ታማኝ ta'a. Jaarsa abbaa manaa keessaniif ታማኝ ta'a. ታማኝ ሁኑ። ታማኝ ati jaarsa keetiif ታማኝ taanaan bakka barbaadde dhaqxee bakka barbaadde deemte yoo deebite dhalaan takka si amannaan ati yoo waa balleessite illee si shakkitu. Kana amma rakkoon keessan. Rakkoon dhiiraa maa inni? Rakkoon dhiiraa akka jaartiin tee si amantu godhuu dadhabu. Si amantu. An amma sargii yoo deemnu, maal yoo deemnu, warra Kaayiroo abbaa feetan gaafadha. Osoo haati seenaa na bira jirtu beeri karaa dawaamte suuraa kanatti maramte na wajjin kaate. Rakkoon keessan jaartii ta'e keessaniif amanamaa yoo taatan waan bakka feete yoo isin bultan hin shakkitu. አንዴ ካመነች አመነች ነው። Akkuma taate ta'i, aarsaa si barbaachisu kafali, wareegama si barbaachisu kafali, takraa takka qofa jaarsi kiyya kun amanamaadha. Ana malee dhalaa biraa achi hin laalu. Ana malee meeshaan isaa dhalaa biraatitti ol hin jettu. Akka isin jettu akkatti amansiisi. Akka taate ta'i. San booda takka si amannaan yoo akka amaanaa isii eeydellee isayyo. Yoo eeguu baattellee sin shakkitu waan ta'eef olii gad deddeemta badee wayina dhageetti. Akkasi. Akkas amma.